humni lama gaafa wal lolu qawwee walitti galagalchee koomishiniin dhaabbateeti dura dhukaasa dhaabuutu labsama. ABO'n kana gama isaatiin yeroo suma labse. Karaa mootummaa kun hin godhamne. Itti aanee silaa koomishiniin tokko dhaabbateeti warra qawwee qabatee wal bira jiru kana firii zoonii uumee walirraa fageessa. Lafa walabaa isaan irran tochuune. Hammootummaas ka keenyas. Malee inni tokko hidhatee isa tokko qawwee lafa kaayee jechuun booji'uu jedhama. ABO booji'u immoo Oromoon hin eeyyamu, ABO'nis kanaaf hin eeyyamu. Hin booji'amu boppiidoodhaan ABO'n hin booji'amu. Waanuma dhufa malee ABO'n harkan kennatu. Akka waliigaltee keenyaatti garuu waraanni kun walirraa siqe. Koomishiniin kana to'atu gidduutti dhaabbate. Firii zooniin uumame. Waraanni bilisummaa Oromoo hireensaa akkam ta'a ka jedhu. Warri konfiliiktii akkasii biyya adda addaatti hiikan ogummaa isaa qaban Oromoo keessa guutan kumaatama. Konfiliiktiin akkasii yeroo dhalatu akka ogummaatti, akka aadaatti, akka immoo kan Oromootti akkamitti furamuu qabu ka jedhu beekumsa guguddaa warri qaban. Ruwaandaa irratti ka hojjetan, Burundii irratti ka hojjetan, Laabeeriyaa irratti ka hojjetan, ogeeyyiin Oromoo konfiliiktii akkasii kana hiikuudhaan barnoota saayinsii isaas qaban, muuxannoo isaas qaban kumaatamaan jiran jechuudha. Kuni akka aadaan keenya eeyyamutti, akka seerri Oromoo eeyyamutti, abbootiin amantaas, abbaan gadaas, dargaggeessis qaamni dhimmi kun na ilaala jedhamu hunduu keessa seenee koomishiniin tokko gad dhaabbatee waraana kanarra walirraa fageessee booda hireen waraana bilisummaa Oromoo itti aanu maadha ka jedhu mari'atama malee inni tokko qawwee sitti nyaachisee qawwee kee lafa kaayachuun oppiidiyoon yookaan mootummaan ABO booji'uu kajeele. Kun immoo hin ta'u. Akkasitti konfiliiktiin hin furamu. Wal mo'uunis hin danda'amu. Tarii Oromoon gidduutti mo'ama. Wal mo'uun hin danda'ama. Waan wal mo'uun danda'amu natti hin fakkaatu. Wal mo'uun dadhabamee wanti amma jiru kun akkasitti akka mootummaan lola labsetti itti fufa ta'e Oromoon ni mo'ama nama gaddisa.